Akkam nagaa jirtu maatii fi hordoftoonni Dynamo Education ani maqaan koo Kabaabee Nyaan jedhama. Viidiyoowwan darban keessatti fiiziksii kutaa 12ffaa boqonnaa 5 waa'ee basic of electronics kan jedhamu kutaalee garaagaraa isinii gadhiisaa turreerra. Har'ammoo kutaa 5.6 logic gates and logic circuits kan jedhu kan wal wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Salphaamatti logic gates jechuun maal jechuu akka ta'ee fi what is a logic gates and also logic circuits. So logic digital and analog signals. Ega signalin lamatu jira, digital and analog signal jira jechuudha. Signal is refers to any time varying voltage, current or electromagnetic wave that carries what? Information. Signals kan jennuga at any varying time of voltage, current yookaan immoo electromagnetic wave that carries information. Sunummoo maal kan godhu jechuudha electromagnetic information kan daddabarsu yookaan kan geessu jechuudha. So asitti akkuma ilaaltan gaa kun maalidha? Analogi signalidha jechuudha. Analogi signal jechuun egaa it is what? Continuous signal representing some time interval, time varying quantity jechuudha. Akkuma asirraa ilaaltan gaa kun maalidha jechuudha? Continuous signalidha jechuudha. Yookaan immoo akkuma asirraa ilaaltan continuous signalidha. It represent what? Time varying quantity dha jechuudha. So the answer is what? Digital signal is representation of data using what? Discrete values, usually in the form of what? Binary digits. It is either low or high. Inni kun immoo and digital analogy kan jennu immoo digital signal kan jennu immoo maal jechuudha? Happen low and akkas jechuudha. Low and high ta'a jechuudha. Low and high ta'a. Low and high ta'a. Continuous miti jechuudha. Kanaafu this is we call what? Digital signals jenna. Isa continuous ta'e akka kanaatti immoo maal jennee waamna jechuudha? Analogy signals jenna jechuudha. Kan biraan maaltu jira? Positive and negative logic yookaan immoo positive or negative logic jennee bakka lamatti hiruu dandeenya. If we say that the value 1 stands for 5 volt and the value of 0 for 0 volt, then we have what? A positive logic system. And if it does that, 1 represents 0, 0 represents 5, we have negative logic system. Positive logic system kan jennu gaa maalidha? 1 in yookaan immoo lakkoofsi tokko 5 voltiidhaaf bakka kan bu'u yoo ta'e 0 immoo 0 voltiidhaaf bakka kan bu'u ta'e positive logic system jenna jechuudha logic case keessatti. Akkasuma yoommoo inversii kanaa ta'e yookaan galagaltoo kanaa ta'e 1 represent for 0 volt, 0 represent for 5 volt yoo ta'e immoo then we call what? Negative logic system jenna jechuudha. Negative logic system. So positive logic jechuun egaa circuitiin keenya maal gaafa ta'udha? 1 ta'e on, 0 gaafa ta'u immoo off. Switching keenya immoo on ta'e maal ta'a jechuudha? Closed dha jechuudha. Yeroo sana maal qaba jechuudha? High voltage qaba. Signiin isaa plusidha. Statementiin isaa truedha jechuudha. 0 gaafa bakka bu'u immoo circuitiin sun maal ta'a? Offidha. Switching sun immoo maalidha? Openidha. Kanaafuu currentiin dabarsu jechuudha. Low voltageidha. Minus jenna signiin isaa. Statementii sana immoo maal jenna? False jenna jechuudha. Kun gaamaala positive logic isa jennudha jechuudha. Negative logic jechuun immoo maalidha gaa? Opposite of positive logic kanaadha. Negative logic gaafa jennu waan inni gaa circuitiin keenya maal ta'a waan inni gaafa ta'u 0 offidha yookaan immoo waan inni keenya sun gaa 0 bakka bu'ee jechuudha. Kanaafuu 0 volti bakka bu'ee jechuudha. Kanaaf waan inni circuitiin keenya offidha, switching keenya maalidha? Openidha, banaadha. Voltagein keenya maali? Lowdha. Ilaalaa isa gubbanaa wajjiniin opposite yookaan immoo faallaadha jechuudha. Asitti immoo maal ta'e jechuudha? Signiin isaa minus, the statement is what? Falsedha jechuudha. Inni kan biraani 0 gaafa ta'u immoo 0 gaafa ta'u 0 gaafa bakka bu'u maal ta'a? Circuitiin keenya onidha. Switch is what? Closed. Voltagein high ta'a. Then signiin isaa immoo positive ta'a jechuudha. Yookaan plus ta'a. Akkasumallee statementii sun maal jechuudha? True ta'a jechuudha. Asuma irratti teebilii kana irratti akkuma ilaaltan egaa positive and negative logic gate egaa gaafa 1 for 5 volt fi 0 immoo 0 volt represent ta'u positive logic gate jenna. Gaafa 1 immoo 0 dhaa fi 0 immoo 5 represent ta'u immoo negative logic gate jenna. Akkuma sana statementonni asirra teebilii kana keessa ta'anis immoo egaa positive logic gate dhaa fi negative logic gate akka kanaatti ibsu jechuudha.
Another is logic gates. The simplest digital circuit are called what? Logic gates. Simplest digital circuit kan jennu gaa keessa inni tokko maalidha? Logic gate dha jechuudha. Logic gate in simplest digital circuit dha jechuudha. Each logic gate is made of many microscopic transistors connected together inside of the thin seal of silicon jechuudha. Each logic gate in tokkoon isaanii gaa maal of keessaa qabu? Maalirraa uumaman jechuudha. Many of microscopic what? Transistorii walitti connect ta'anii maal uumu jechuudha? Logic gate nuuf uumu jechuudha. They are used in digital electronics to change one voltage level input voltage into another or output voltage. Egaa digital electronics kun maal godhu? One voltage level gara kan biraatti kan jijjiiranidha jechuudha. The logic system, the logical systems that logic gates follow are called Boolean expressions. Ega logic gate system kana ga kan maalin explain gochuu dandeenya jechuudha. Boolean expression jira jechuudha. Yookaan immoo Boolean expression kan jennu jira jechuudha. Akka sanaatti ga maaltu jira? In Boolean algebra, the addition sign is refers to what? Or addition sign ni maal refer nu godha? Or dha jechuudha. Fakkeenyaaf outputting keenya y dha y is equals to inputting keenya immoo a b dha a plus b ta'a jechuudha. Read as what? Y is equals to a or b dha jechuudha. Kanaafuu Boolean algebra keessa addition ni sign sun maal bakka bu'a jechuudha. Addition ni or bakka bu'a jechuudha. The other is what? Multiplication sign. Multiplication sign yookaan immoo dotting kuni referred to as what? End in what? Boolean algebra. End bakka bu'a jechuudha Boolean algebraatti. So y is equals to a dot b. Read as what? Y is equals to what? A and b jennee bakka bu'naa jechuudha. Kanaafuu inni kuni maal jechuudha? Boolean expression dha yookaan immoo akkaataa inni itti ibsedha jechuudha. Kanaafuu multiplication sign keenya kun gaa maal bakka bu'a jechuudha? End bakka bu'a. Plus yookaan immoo plus sign kun immoo maal bakka bu'a jechuudha? Or bakka bu'a jechuudha. The bar sign immoo sadeeffaa irratti maal jira? Bar sign jira jechuudha. Bar sign is what? Not in Boolean algebra. Ega bar sign kun gaa kan inni bakka bu'u immoo Boolean algebra keessa yookaan immoo logic gate keessa maal jechuudha? Not dha jechuudha. Kanaafuu y is equals to bar a irratti goona. Kana jechuun maal jechuudha? This expression is y is equal to not a jechuudha. OR gate gaafa jennu gaa OR gate is a basic digital logic gate that output is high if at least one of input is what? High. OR gate keessatti gaa outputiin keenya high kan inni ta'u inputota lama jiran keessaa tokko high yoo ta'e jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Inputiin keenya tokko 1 ta'e tokko 0 yoo ta'e outputiin keenya tokko ta'a jechuudha. Tokkoof tokko taanaan silaayyuu maalidha? Tokkodha jechuudha. Kanaafuu lamaan isaanii garuu lo'uudha taanaan maal ta'a jechuudha? Outputiin keenya lo'uu ta'a jechuudha. Lo'uu kan jennu immoo 0 of 0 gaafa ta'u immoo maal ta'a jechuudha? 0 ta'a jechuudha. Kun egaa akkuma ilaaltan simbooliin kun maal bakka bu'a? OR gate bakka nu bu'a jechuudha. Asitti A fi B kun maalidha? Inputidha jechuudha. Inputidha. Maaliif logic gate'n maal qaba? At least one input qaba. Garuu inputiin isaa one or more than one ta'uu danda'a. Yookaan immoo inputiin lama ta'uu danda'a. But the output of a logic gate is always how many? One. Logic gate'n keenya yeroo hundumaa outputiin isaa tokkodha. Inputiin isaa garuu tokkos ta'uu danda'a. Lamas isaa olis ta'uu danda'a jechuudha. So OR gate'n keenya egaa inputii lama qaba. Akkasuma outputiin isaa immoo y kana tokkodha jechuudha. Fakkeenyaaf 0 0 gaafa ta'u 0 ta'a jechuudha. Lo'uudha. 0 of 1 gaafa ta'u 1 dha. 1 0 gaafa ta'u 1 dha. 1 1 gaafa ta'u 1 dha. Maaliif jennaan OR gate'n keenya egaa outputiin isaa high kan inni ta'u if from two inputs one is high the output is high. Garuu lo'uu taanaan immoo outputiin keenya maal ta'a jechuudha? Lo'uu ta'a jechuudha. Kunuunsa asitti ilaalle kan. Kanaafuu logic gate'n keenya egaa OR'n kana fakkaatti bakka simbooliin ishee egaa truth table isaa immoo isa kanadha jechuudha. Truth table kana irratti gaafa ilaaltan egaa lo'uudha ta'an tokkoon isaa keessa high taanaan yeroo hundumaa OR gate'n keenya outputiin isaa maal ta'a jechuudha? High yookaan immoo waan isa jennu sana nuuf ta'a jechuudha. Application of OR gate dha. If both switches A and B are open, the lamp will be what? Off. Open ta'e jechuun egaa lamaan isaanii gaafa 0 0 ta'an maal ta'a jechuudha? Off dha jechuudha. So if the switch is what? If A is closed, B is open, the current is passes through the switch A. Karaa isa cufaa sanaa jechuudha. Then the lamp is what? On ta'a jechuudha.
Yoo switchiniin A cufaa ta'e B'n immoo banaa ta'e egaa karaa kam darba jechuudha. Fakkii amma asitti gaafa ilaaltan fiigarii kanatti A fi B lamaan isaanii switchiin isaa banaa waan ta'eef kun maal hin qabu jechuudha. This is off ta'ee jechuudha. Yookaan immoo laampiin keenya off ta'ee jechuudha. Yeroo immoo switch A keenya closed ta'e kun asitti jechuudha. A closed dha. B'n immoo open ta'u kaarentiin keenya egaa karaa A kanaa darba. Kanaafuu asirraa maal ta'a jechuudha. Laampiin keenya kun egaa on ta'ee ifa nuuf kennaa jechuudha. Sadaffaa irratti immoo if switch A is open, A open ta'e B is closed, the current is passing through B, karaa closed sanaa darba, then the lamp is what? On ta'a jechuudha. Asitti amma yoo ilaaltan A keenya open dha, B immoo closed dha waan ta'eef karentiin karaa kam darba jechuudha. Baatirii kana keessa karaa B kana darba, then lampiin keenya kun maal ta'a jechuudha? On ta'ee jechuudha. Kanaafuu yeroo lamaan isaanii open ta'anii, switchiin lamaan isaanii open ta'anii, lampiin keenya 0 ta'a jechuudha. Garuu tokko open ta'e tokko yoo cufaate karaa cufaa sanaa maal ta'a jechuudha? Karentiin pass godhaa jechuudha. Yoo lamaan isaanii cufaa ta'e immoo jechuudha. If both switch are closed what? The lamp is on. Lampiin keenya egaa on ta'a jechuudha. Yookaan immoo karentiin ni dabarsa karaa lamaanuu jechuudha. Kanaaf amma asirratti ilaaltan Anis Bnis maalidha? Closed. Kanaafiyyuu the current is passes just the lamp is what? On ta'a yookaan immoo ifa nuuf kennaa jechuudha. Kanaafuu orgeetii kana keessatti maal jechuudha? Switchiin tokko yoo cufaa ta'e tokko immoo banaa ta'e karentiin karaa cufaa sanaa darbaa. Yoo lamaan isaa cufaa ta'es karaa lamaan isaa darbaa. Lamaan isaa banaa taanaan garuu karentiin darbu waan hin jirreef laampiin keenya egaa maal ta'a jechuudha? Oofii ta'a yookaan immoo ifa nuuf kennu jechuudha. End gauge is what? If either A or B are 0, then the AB will be what? 0. For AB to be 1, if we need to A and B both be what? 1. End keessatti immoo maal jechuudha? The output is I if and only if what? Both input is what? I. Otherwise what? Our output is what? 0. Yookaan immoo low jennaa jechuudha. Kanaafuu end gate keessatti dirqama inputiin keenya lamaan isaa tokkoof tokko yoo ta'e outputiin keenya tokko ta'a. Kanarraa kan hafe 0 0 yoo ta'e 0 dha, 1 0 yoo ta'e 0 dha, 0 1 yoo ta'e 0 dha jechuudha. Kanaafuu outputiin end gate keenyaa egaa high ta'uu kan inni danda'u if both inputs are what? High gaafa ta'udha jechuudha. End gate kan jennu gaasa kanadha. Simbooliin isaa kanadha jechuudha. Kun egaa end gate dha. End gate kun egaa inputii lama qaba, A fi B qaba. Then outputiin isaa Y dha jechuudha. Kanaafuu outputiin keenya kun high ta'uudhaaf A fi B keenya 1 1 ta'uu qaba jechuudha. Garuu tokkoon isaa keessaa 0 ta'e yookaan immoo lamaan isaa 0 taanaan outputiin keenya maal ta'a jechuudha? 0 ta'a jechuudha. Kanaafuu Y is equals to A dot B yookaan immoo multiplication sign bakka bu'aa jechuudha. Akka maalitti? Akka Boolean expressionitti jechuudha. Kanaafiyyuu asumatti gaafa ilaaltan egaa end gatein simbooliin keenya kana fakkaatti. This is end gate simbooliidha. Asitti immoo kun truth table isaati jechuudha. Truth table isaati. Ammasitti A fi 0 0 taanaan outputiin keenya maal ta'a? 0. 0 dhaaf 1 taanaan outputiin keenya maal ta'a? 0. 1 fi 0 taanaan outputiin keenya 0. 1 fi 1 taanaan outputiin keenya 1. Kanaafuu end gate keessatti egaa outputiin keenya tokko ta'uudhaaf yookaan immoo high ta'uudhaaf if and only if both input are what? High gaafa ta'anidha jechuudha. Otherwise outputiin keenya maal ta'a jechuudha? Yoo sana hin taane 0 ta'a jechuudha. The next one is application of end gates. If both switches A and B are open, A is 0, B is 0, the lamp will not glow. It is such that Y is equal to 0, the current will not pass through the lamp. Egaa switching keenya lamaan isaa open taanaan end gate keessatti karentiin pass ta'uu hin jiru waan ta'eef lampiin keenya maal jechuudha? Not pass the current jechuudha jechuudha. Fakkeenyaaf amma asitti gaafa ilaaltan open gaafa ta'u jechuudha. There is no light dha jechuudha. Light hin jiru jechuudha. Maaliif asittis open dha kunis open waan ta'eef there is no light. If switch A is closed and switch B is open, the current will not pass through the lamp. Egaa asitti tokko banamee tokko yoo cufates karentiin keenya egaa maaliin ta'u jechuudha? Yaa'u jechuudha. Asitti gaafa ilaaltan B'n cufaadha, closed dha, A'n open dha. Garuu immoo maaliin ta'u jechuudha? Karentiin hin darbu jechuudha. Asittis gaafa dhuftan ilaam A'n maal ta'e cufaadha, B'n open waan ta'eef karentiin darbu hin jiru jechuudha. Lampis what? Off dha jechuudha. Kanaafuu karentii keenya darbuudhaan maal ta'a jechuudha? If both switches A and B are closed, a current will pass through the circuit. Now the lamp is on and glowing. So Y is equals to how many? 1 in this case. As keessatti jechuudha. Kanaafuu A fi B'n keenya closed gaafa ta'u garuu lampiin keenya maal ta'a jechuudha? On ta'a jechuudha. Garuu asitti off dha yeroo lamaan isaa cufaa ta'u yeroo
aan banaa ta'e baan cufaa ta'us oofiidha. Yeroo aan cufaa ta'e baan banaa ta'us maal ta'a jechuudha oofiidha jechuudha. Kanaafuu kaarentiin egaa endeegeetii keessa darbuu kan inni danda'u yoo iswiichiin sun lamaan saayyuu maal ta'e jechuudha kiloozdi ta'e qofa laampiin keenya maal ta'a jechuudha oonii ta'a. Kanarraa kan hafe oonii yookaan immoo high voltage argachuu hin dandeenyu jechuudha. This is application of ND gate. The other is what? NOT gate. NOT gate is also known as what? Inverter. It's a logic gate that produces an output that is opposite of its input. It has one input, one output. NOT gate in ega warreen amma laalle NOT gate OR gate fi ND gate input lama qabu output tokko qabu. NOT gate garuu maalidha? Inverter logic gate dha. Input ishees tokkodha, output ishees tokkodha jechuudha. Kana jechuun egaa yoo inputiin 0 ta'e outputiin 1 dha. Yoo inputiin 1 ta'e outputiin maal jechuudha? 0 ta'a jechuudha. So y keenya inputidha, y keenya outputidha. Kanaafuu yoo as 1 ta'e kun 0 dha. Yoo kun immoo asitti 0 ta'e kun 1 ta'a jechuudha. Kanaafuu simbooliin kun maal jedhamti? NOT gate simboolidha jechuudha. Jarreen nama laalle kun egaa ND gate OR gate dhaa fi NOT gate kun egaa maal jedhamu jechuudha? The basic logic gates jedhamu jechuudha. Malee logic gate kan biroon illee hin jiru jechuudha. Isaan kun sadan garuu maal jedhamu? Basic logic gates jedhamu. So application of NOT gate. NOT gate in egaa maal ta'a jechuudha? Akkasirraa ilaaltanitti amma fakkii kana irratti if the switch is closed what? Maal ta'a jechuudha? Closed gaafa ta'u karentiin darbu hin jiru waan ta'eef maal ta'a jechuudha? If switch A is open, the current will pass the lamp and it will be what? Glow. So why is what? When A is 0. Amma asitti maal ta'e jechuudha? Open switching keenya open gaafa ta'u NOT gate keessatti maal ta'a jechuudha? The lamp is on ta'a jechuudha. Garuu if switch is closed, the current will take what? Shortest path. Asitti amma kana closed gaafa goonu gaa the current is shows what? Shortest path. Then what? If the lamp is what? Off. Y is 0, then A is what? 1. Agaa asitti maal ta'a jechuudha? Asitti gaafa laaltanii asii baatee kana kanarraa gaafa ga'u karentiin gara kanaa dhufuu dhiisee gara loongi baasii kana dhufuu dhiisee garam ta'a jechuudha? Gara natti dhufa jechuudha. Gara natti sababa dhufuuf maal ta'a jechuudha? Asuma keessa naanna'aa waan ta'eef karentiin asuma keessa naanna'aa waan ta'eef gara kanaatti hin dhufuu jechuudha. Gara kanaatti hin dhufuu jechuudha. Kanaafiyyuu NOT gate application keessatti gaafa switching keenya open ta'u maal ta'a jechuudha? Karentiin keenya maal ta'a jechuudha? Iyyaa'aa jechuudha. Kanaafuu yeroo sana immoo laampiin keenya on ta'a jechuudha. Gaafa closed ta'u garuu maalitti hin jiru jechuudha? Shortest path yookaan immoo karaa gabaabduu waan filatuuf karentiin gara baalbii kanaatti hin dhufu waan ta'eef maal hin ta'u jechuudha? Baalbiin keenya kun yookaan immoo laampiin keenya kun maal hin ta'u jechuudha? On hin ta'u jechuudha. This is the application of NOT gate. Okay, kan biraan maaltu jira? NOR gate dha jechuudha. NOR logic gate is one which OR gate is followed by what? NOT gate jechuudha. Kanaafuu OR gate qabna gaa maaltu jira jechuudha? OR gatiin keenya amma fakkeenyaaf akka kanaatti jirti. OR gatiin akkanatti jirti. Therefore what? A and B erga jiraate maala NOT gatiin immoo yoo gaafa inverteriin NOT gatiin akkasitti taatu kun egaa maal ta'a? Walqixa ta'a. Or NOR gate nuu kennaa jechuudha akka kanaatti. Akka kanaatti maal nuu kenna jechuudha? NOR gate nuu kennaa jechuudha. This is called what? NOR gate. So output isaa gaa OR gate keessatti gaa high kan inni ta'u if from two input one is high, the output is high jennaa jechuudha. Garuu NOR gate irratti gaa maal ta'a? Y is equals to A plus B irra keessatti baarii qabudha jechuudha. OR gatiin garuu Y is equals to A plus B ture jechuudha. NOR gaafa ta'u garuu A plus B irra keessatti immoo baarii qabaata jechuudha. Inni kun egaa maadhama NOR symbol gate. Kanaafuu A'n keenya inputiin keenya gaa low and low gaafa ta'u the output of the NOR gate is what? High. Otherwise what? All output of NOR gate is what? Low yookaan immoo 0 dha jechuudha. Kanaafuu high ta'uudhaaf dirqama maal ta'uu qaba jechuudha? Inputiin keenya lamaan isaa 0 ta'uu qaba jechuudha. Yoo inputiin keenya lamaan isaa 0 ta'e NOR gate keessatti outputiin keenya maal ta'a jechuudha? 1 ta'a jechuudha. Asitti amma gama laaltan 0 0 1 1 0 1 0 0 1 0 1 0 0 1 1 0. Kanaafuu NOR gate keessatti gaa outputiin keenya high kan inni ta'u if both input are what? Low. Otherwise all output is what? Low. Fakkeenyaaf tokkoon isaa keessa high taanaan garuu hundumti isaanii outputiin isaanii low ta'uu jechuudha. Garuu lamaan inputiin isaanii lamaan isaanii 0 0 yookaan low ta'anii outputiin keenya maal ta'a jechuudha? High ta'a jechuudha.
If switch A and the B are open, then the current will flow through the lamp. Just what? The lamp is on. Or so Y is 1. Egaa NOR gate kana keessatti switchiin lamaan sabbanaa gaafa ta'u currentiin pass godha. Kanaa booda maaltu jira jechuudha? Electricity yookaan immoo laampiin keenya on ta'a jechuudha. Garuu switchiin sun lamaan isaa closed ta'e yookaan immoo lamaan isaa keessaa tokko closed taanaan immoo maal hin godhu jechuudha? NOR gate keessatti laampiin keenya hundumti isaa maal ta'a jechuudha? Laampiin keenya off ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf switchiin keenya lamaan isaa open yoo ta'e qofa maal ta'a jechuudha? Laampiin keenya on ta'a jechuudha NOR gate keessatti. Garuu yookaan tokkoon isaa closed ta'e yookaan lamaan isaa closed taanaan immoo maal jechuudha? Laampiin keenya off ta'a jechuudha. Asitti ilaala. If switch A is closed and the switch B is open, the current will pass through switch A low resistance. This is cathode of the battery. The lamp is what? Off. Asitti ilaala. If switch A is open, amamo A open ite, B closed yoo ta'e ammas current na achirraan bahu low resistance waan ta'e maal ta'a jechuudha? Ammas the lamp is what? Off ta'a jechuudha. If switch A and the B are closed, lamaan isaanii closed gaafa ta'u, the current pass, asitti ilaala. The current pass through two parallel switches, karaa parallel switch A fi B kanaa jechuudha, is low resistance path. Then reaches the cathode battery. So the lamp is what? Off. Lampiin keenya gaa on kan inni ta'u yoo lamaan isaanii open ta'an qofadha. Lamaan isaanii keessa tokko off ta'e jennaan yookaan tokko closed ta'e jennaan lampiin keenya off dha jechuudha. Lamaan isaa closed ta'anaanis lampiin keenya off dha jechuudha. Maal keessatti kuni? NOR gate keessatti jechuudha. NAND gate jechuun immoo NAND logic gate is the logic gate in which an AND gate is followed by what? NOT gate. Egaa AND gate ilaalleerra multiplication bakka buufneerra AND gate jechuun akka kanaatti jechuudha. Sorry fakkiin kaase kun yoo isheen sirrii ta'uu diddee akkasitti yoo ta'e A B yoo ta'e fakkeenyaaf asitti maaltu jira jechuudha? AND gate irratti inverterii yoo jiraatte akka kanaatti kun wal qixa ta'a maal ta'a jechuudha? Inputiin isaa NAND gate ta'a jechuudha. NAND gate jechuun immoo akkas taatee asirratti maal qabdi? Inverterii qabdi jechuudha. AB. Kanaafuu asitti isheen jirtuu fi asitti isheen jirtu waa hingaa tokkodha jechuudha outputiin ishee. So maal ta'a jechuudha? NAND gatein egaa simbooliin isaa kana fakkaata. This is the symbol of NAND gate. Kanaafuu NAND gatein egaa A dot B irra keessatti immoo maal ta'a jechuudha? Baarii qaba jechuudha akka kanaatti. So asitti egaa outputiin keenya high dha kan inni ta'u yeroo kam? From inputii keessaa tokko yoo low ta'e jechuudha. Lamaan isaas low taanaan outputiin keenya high ta'a jechuudha. Garuu lamaan inputiin sun lamaanuu high dha taanaan outputiin keenya maal ta'a jechuudha? Low yookaan zero ta'a jechuudha. Asitti ilaala. 0 of 0 gaafa ta'u 1. 0 of 1 gaafa ta'u 1. 1 of 0 gaafa ta'u 1. 1 of 1 gaafa ta'u 0 dha jechuudha. Kanaafuu outputiin AND gate dhaa fi NAND gate opposite dha jechuudha. Kanaafuu NAND gate keessatti gaa inputiin keenya lamaan isaanii high dha taanaan outputiin keenya maal ta'a jechuudha? Low yookaan zero ta'a jechuudha. Garuu lamaan isaanii low ta'an yookaan immoo lamaan isaanii keessa tokko low dha taanaan maal ta'a jechuudha? Output is high yookaan immoo tokko ta'a jechuudha. So if both switch A and B are open, the current will flow through the lamp. The lamp is what? On. Yoo lamaan isaanii open ta'an egaa lampiin keenya maal ta'a jechuudha? On ta'a jechuudha. Lamaan isaanii open ta'an yookaan immoo lamaan isaanii keessa tokko yoo open ta'es lampiin keenya maal ta'a jechuudha? On ta'a jechuudha. Garuu yoo lamaan isaanii closed ta'an immoo off ta'a jechuudha. So if the switch is A is closed and the B is open, the current will again flow through the lamp. So the lamp is on, or so Y is what? 1. Yookaan outputiin keenya 1 ta'a jechuudha. Kanaafuu iddootti outputiin keenya 1 ta'anitti gaa lampiin keenya on dha jechuudha. Kanaafuu NAND gate keessatti gaa switchiin keenya lamaan isaa open yoo ta'e yookaan lamaan isaa keessa tokko yoo open ta'e lampiin keenya on ta'a yookaan immoo outputiin keenya 1 ta'a jechuudha. Garuu yoo switchiin keenya immoo lamaan isaa jechuudha. If the switch A and the B are closed, yoo switchiin A fi B keenya immoo closed ta'e current pass through the switch is what? Low resistance. So the lamp is what? Off ta'a jechuudha. Yoo immoo switchiin keenya lamaan isaa immoo closed ta'e maal ta'a jechuudha? Lampiin keenya off ta'a. So outputiin keenya Y keenya 0 dha jechuudha. Kanaafiyyuu maadha jechuudha? NAND gate keessatti switchiin lamaan isaa open yoo ta'e currentiin pass godha. Lampiin keenya 0 ta'a 1 ta'a. Lampiin keenya on ta'a. Outputiin keenya immoo 1 ta'a jechuudha. Kanaafuu lamaan isaanii keessaa tokko open taanaan lamaan isaas open taanaan lampiin keenya on ta'a. Garuu lamaan isaa closed taanaan
Egaa laampii keenya ofii ta'a then outputiin keenya 0 ta'a jechuudha. Asirraa fakkii kanarraa ilaaluu dandeessu. Okay, example 1. Example immoo example wal wajjiniin hojjenna. Figure shows a logic circuit and it is incomplete is true stable. Complete true stable jedha. Egaa logic gate kana ilaallee yookaan immoo logic gate circuit ilaallee incomplete kan ta'e true stable kana guunnaa jechuudha. Asitti gaafa ilaaltan egaa waan A dhaa B input dha asitti A kunii fi B kunii input dha jechuudha. Kuni gamaadha isheen kuni akka dogoggorree fi not gate jenna. Isheen kunis maal jenna inverter dha not gate dha. Isheen kun maalidha or gate dha jechuudha. Kanaaf iyyuu gaa inputiin keenya 0 gaafa ta'u asitti kun 0 ta'e jechuun siin keenya maal ta'a jechuudha 1 ta'a jechuudha. Maaliif jennaan inverterii waan ta'eef qixa kanatti yeroo inputiin keenya 0 ta'u 1 ta'a. Kan biraan immoo B gaafa laaltan egaa asitti immoo gaafa namas asitti 0 ta'u een keenya 0 gaafa ta'u siin keenya maal ta'a jechuudha 1 ta'a. Gaafa immoo een keenya 1 ta'u siin maal ta'a 0 ta'a. Gaafa waan een keenya waan ta'u ammas inverterii waan ta'eef siin keenya maal ta'a 0 ta'a jechuudha. B immoo bira immoo gaafa dhumnu gaa B ni inputii dha asitti waan taateef outputii keenya immoo D dha. B immoo asitti 0 gaafa ta'u gaa siin keenya maal ta'a 1 ta'a. Asitti isheen kun 1 gaafa taatu immoo meeqa ta'a 0 ta'a. Isheen kun 0 gaafa taatu gaa inverterii waan taateef 1 ta'a. Kun waafa 1 dha waan ta'eef inverteriin keenya maal ta'a jechuudha 0 ta'a jechuudha. Kanaaf amma gaa asitti ilaala. Amma immoo siin kunii fi D'n kun maalidha inputidha jechuudha. OR geetii keessatti immoo outputiin keenya high ta'a yoo lamaan isaanii keessaa tokko high ta'e jechuudha. Low kan inni ta'u yoo lamaan isaanii low ta'an qofadha. Kanaaf amma siin keenya tokko D'n keenya tokko taanaan OR geetiin maal ta'a tokko ta'a. Tokkoof 0 taanaanis tokko ta'a. 0f tokko taanaanis maal ta'a tokko ta'a. OR geetii keessatti gaa 0 gaafa ta'u bicha maal ta'a jechuudha 0 ta'a jechuudha. Asitti amma siinis 0 dha D'n 0 waan ta'eef asitti Q'n keenya gaa dhumarratti maal taati 0 taati jechuudha. Kanaafuu outputiin Q keenya maal 1 0 ta'a jechuudha. Example number 2. Figure shows the logic circuit and it is incomplete true stable dha. Kanas true stable guutuudha. Asittis akkuma ilaaltan A input dha B input dha. Jarreen kun maalidha not gate dha inverteroota dha. Not gate jira. Isheen kun ND gate dha. Egaa wantoota amma ammaatti baranne kana egaa waa'ee properties logic gateota kana sirriitti beekuu qabna. Isheen kun maalidha not gate dha jechuudha. Amma egaa input A kana gaafa ilaalu outputiin keenya C dha. B input outputiin immoo D dha waan ta'eef amma jalqaba irratti kan A hojjennaa jechuudha. Kan A gaafa hojjennu egaa A 0 gaafa ta'u egaa siin keenya maal taati 1 taati. Ammas A 0 gaafa ta'u siin keenya 1 taati. Maaliif inverterii dha waan ta'eef inputiin 1 taanaan outputiin 0 dha. Inputiin 0 taanaan outputiin 1 waan ta'eef jechuudha. Asitti immoo 1 gaafa ta'u egaa 0 dha. Asitti 1 gaafa ta'u egaa inputiin keenya siin maal ta'a 0 ta'a jechuudha. B bira gaafa dhumnus egaa B'nis inputii dha. Outputiin immoo D dha waan ta'eef not gate asii qabna. Kanaafuu 0 gaafa ta'u egaa outputiin keenya egaa inni jalqabaa D'n keenya maal ta'a 1 ta'a inverterii waan ta'eef 1 gaafa ta'u 0 ta'a. 0 gaafa ta'u immoo 1 ta'a. 1 kun ammas maal ta'a jechuudha asitti 0 ta'ee jechuudha. Amma immoo ND gate dha. Inputiin keenya egaa amma immoo ND gate kanaaf C dhaa fi D dha jechuudha. Kanaafuu asuma C kanaaf D kan akka inputiitti fudhannaa jechuudha. ND gateetti immoo high kan inni ta'u yoo lamaan isaanii high ta'an yookaan tokko ta'edha jechuudha. Outputiin keenya Q'n tokko ta'uu kan inni danda'u yoo C dhaaf D tokko ta'anidha. Kanarraa kan hafe C yookaan D tokkoon isaanii 0 ta'anii yookaan lamaan isaanii 0 ta'anaan outputiin keenya iddoo Q'tti argannu kun maal ta'a jechuudha 0 ta'a jechuudha. Kanaaf amma C fi D keenya jalqaba irratti tokkodha inputiin keenya high waan ta'eef Q'n keenya maal ta'a jechuudha 1 ta'a. 1 0 gaafa ta'u tokko 0 keessa taanaan 0 dha waan ta'eef 0 dha. 0 1 gaafa ta'u 0 dha. 0 0 gaafa ta'us 0 dha jechuudha. ND gate keessatti maal waan ta'eef outputiin keenya high kan ta'u if and only if both inputs are what high. Kanaafuu inputiin keenya ND gate dhaaf eenyudha C D dha jechuudha. C D input erga ta'anii immoo high kan isaan ta'an egaa gaafa outputiin keenya Q'n keenya high ta'uu kan inni danda'u gaafa lamaan isaanii high ta'an qofadha jechuudha. So amma immoo kanaaf Y dha jechuudha. Y immoo immoo Q'tu maal ta'e jechuudha. Asitti isheen kun maal taate jechuudha amma immoo inputii taate jechuudha. Kanaaf inverterii dha waan ta'eef Q'n tokko yeroo taatu
Y'n keenya maal taati? 0 taati jechuudha. Q'n 1dha, 0dha. 0 kun immoo amma yeroo inverteriitti galu 1dha. 0 inverteriitti gaafa galu 1dha. 0 inverteriitti gaafa galu 1dha jechuudha. Kanaaf outputiin Y keenya maal ta'a jechuudha? 0 1 1 1 ta'a jechuudha. Kun egaa walumaa galatti kan isin asitti ilaaltan kun YouTube kana video kana keessatti isumanii wal wajjin theoreticalidhaa fi booleyn expression isaa ilaalle sana finneetii logic gate circuit gara complete true stability deebisuudha jechuudha. Kanaafuu irra deebitanii gaaffilee adda addaa oo shaakaltan salphaamatti understand gochuu dandeessu jechuudha. Kanallee irra deebitanii shaakaluu dandeessu. Qofuma keessanitti mana keessanitti ni shaakaluu dandeessu jechuudha. Example 3. Find the Boolean expression corresponding to the digital circuit given below. Ega Boolean expression ilaalleerra OR gate maal jenneerra plus dha jenneerra fakkeenyaaf inputiin keenya A B dha yoo ta'e A plus B maal ta'a yoo Y'n output keenya kun OR gate dha jenneerra inputiin keenya A B yoo ta'e A dot B maal dha jenneerra Y'n output keenya ta'a kan immoo AND gate keessatti dha jenneerra kun OR gate keessatti dha jenneerra akkasuma immoo not gate keessatti y is equal to c prime yookaan immoo bar gochuu dandeessu kun immoo eenyu bakka bu'a jenneerra not gate dha bakka bu'a jenneerra jechuudha. Kanaaf salphaamatti gaa figarii kana keessatti gaafa laaltanii logic gate keessan kanas maqaasaa moggaastu jechuudha. Asitti gaafa laaltanii inni kuni OR gate dha, inni kuni not gate dha, just inni kuni AND gate dha, inni kun ammas not gate dha jechuudha. Kanaafiyyuu inputii keessan ilaaltanii Booleyn expression sana addition subtract multiplication akkasumallee bar kan jennu sana yookaan immoo prime kan jennu sana akkamitti akka fayyadamnu ilaalleetigaa ilaalle video sana keessatti ilaalleetigaa kana keessatti outputiin keenya dhumarratti maal ta'aadha amma asitti find the Booleyn expression at the end of it jechuudha. Iddoo kanatti jechuudha dhuma kanarratti Booleyn expression maal akka argannudha jechuudha dhumarratti. Kanaafuu akkam ta'a jechuudha. Inni jalqabaa kun maal ta'a? Jalqabarratti A plus B qabna jechuudha. Asitti maal qabna? A plus B qabna. A plus B qabna. OR gate irratti A plus B qabna. Kanaan booda inni kan biraa kun egaa A plus B qabna. Achiin booda deebi'ee immoo maal qabna? C prime qabna jechuudha. Jarreen kun immoo deebi'anii inputii ta'uu eenyuudhaa fi AND gateetti inputii ta'uu jechuudha. AND gateetti gaafa dhufan immoo AND'n immoo maal godha? Multiplied waan ta'eef Y nasii argachuun maal ta'a? A plus B dot inputiin isheen tokko baarii kana waan taateef dot with C prime taate jechuudha. Amma immoo egaa inni kun immoo maal ta'e jechuudha deebi'ee inputii not gate ta'e jechuudha. Kanaafiyyuu maal ta'a? Not gate keenya kanatti egaa inputiin keenya maal ta'eera? A plus B gooneerra dot with multiplication waan ta'eef dha jechuudha. Kanaaf isheen kun inputii taate inputii eenyuudha? Inverterii kanaadha jechuudha. Inverterii kanaa. Kanaaf Y'n keenya asitti maal ta'a jechuudha? Kun inputii ta'aniiru waan ta'eef maal ta'a? A plus B akkuma jirutti fudhannaa. Kanaaf C prime hin jirti. All over maal ta'a jechuudha? Inverter ta'ee waan ba'uuf prime ta'a jechuudha. Kanaafuu A plus B dot VC all prime kan jedhu deebii sirrii nuuf ta'a jechuudha. Maaliif inputii isa jalqabaa fudhanne A B kan kanaa jechuudha. Kanaan booda C prime immoo ishee kanadha jechuudha. Kanaaf addana kanatti maal qabna jechuudha? A plus B qabna asittuu. C prime qabna jechuudha. Asitti gaafa dhufu immoo as gaafa galu gaa as kanatti maal ta'a Y'n keenya as kanatti maal ta'a A plus B jira inputii tokkodha. C prime inputii biraadha. Inputonni kun lamaan immoo gaafa dhufan gaa akka AND gateetti Y is equal to A dot B dha waan ta'eef A'n keenya A plus B yoo ta'e B'n keenya immoo C prime yoo ta'e asitti Y'n keenya maal ta'e jechuudha A plus B akka inputii tokkotti fudhanna dot goonee C prime keenya immoo akka inputii biraattidha jechuudha. Kanaaf inni kun outputii AND gate qixa kanaati jechuudha. Amma immoo inni kun deebi'ee maal ta'e jechuudha inputii kanaa ta'ee jechuudha. Not gate isa asitti isinitti agarsiise kana isa kanaa jechuudha. Kanaaf dhufee maal ta'e jechuudha A plus B dot with C prime inputii not gate kanaa ta'ee jechuudha. Kanaaf not gate keessatti immoo inputicha maal goona jechuudha deebifnee over all prime waan goonuuf inputiin keenya egaa A plus B dot with C prime waan ta'eef Y'n keenya maal ta'a jechuudha akkuma jirutti A plus B dot with C prime fudhannee all over what prime goonaa jechuudha. Maaliif jennaan isaa hunduma isaa argachuuf. Kanaafuu maal ta'e jechuudha Y'n keenya inni dhumaa yookaan immoo inni qixa kanatti barraa'u jechuudha. Asitti inni barraa'u Y'n keenya maal ta'e jechuudha A plus B dot with C prime all over what prime ta'e jechuudha. Isa kanaa jechuudha. Kanaafuu deebiin sirriin eeguudha jechuudha. A is the correct answer dha jechuudha.
Number 4. Example number 4. Find the Boolean expression corresponding to the digital circuit a given below jet. Amma saga kan isin laaluu qabdanii jalqaba irratti logic gate keessan sana yookaan immoo logic circuit sana maqaasaa moggaasuu qabdu jechuudha. Amma sitti eebbiin inputiidha. Logic circuit keessan kun maalidha? Oriidha jechuudha. Isheen kun immoo nootidha jechuudha. Isheen kun immoo end gateidha jechuudha. Amma isheen kun maalidha? End gateidha jechuudha. Isheen kun maalidha ammas not gate, just this is what? Or gateidha jechuudha. Kanaaf iyyuu gaa isin gaa remind yookaan immoo remember gochuu kan isin qabdan maalidha? Or gatein maal qaba? Inputiin fakkeenyaaf A B yoo ta'e or gate keessatti if A and B are input A plus B is equals to Y. This is represent for or gate. Yeroo hundumaa kana ka sammuu keessan keessa qabaachuu qabdu waa'ee Boolean expression gaafa yaaddan jechuudha. Inputiin keenya ammas A B dha yoo ta'e A dot B wal qixa ta'a Y or output keenya ta'a end gate. If and only F A and B are what? Input gaafa ta'an jechuudha. A and B are input gaafa ta'an jechuudha. Akkasumallee amma fakkeenyaaf A keenya input dha yoo ta'e not gate keessatti maal ta'a? Maal ta'a jechuudha not keessatti Y is equals to A prime or A bar gochuu dandeessu jechuudha. So asitti gaafa laaltan egaa A B fudhadhaa asitti or gate irratti amma asitti maal ta'a jechuudha. As kanatti inputiin keenya A plus B ta'eera outputiin keenya qixa kanatti. Garuu kun dhufee maal ta'a? Isa kanaaf inputiidha jechuudha. Asiin siin kun maal ta'a jechuudha. Not gate as kanatti C prime taati. D and E kun immoo as kanatti maal ta'a? Outputiin isaa D dot E ta'a jechuudha. Maaliif ree? End gate keessatti multiplication waan fayyadamnuuf. Look here, amma asitti C prime kun inputii end dha. D dot E kunis inputii end kanaadha jechuudha. Kanaaf outputiin end kanaa maal ta'a jechuudha qixa kanatti C prime jira, D E jira jechuudha. Kanaafuu D E dot with what? C prime ta'ee jechuudha. Kanaafuu maal qabna jechuudha? As kanatti jechuudha inputii ta'eera jechuudha. Inputiin not gate keenya maal ta'e jechuudha? Ergaa amma immoo asitti maal ta'eera? Not gate keenya kun gaa D dot E times what? C prime ta'eera jechuudha. Kanaaf laalaa gaasitti. Sirriitti waan kana sirriitti adda baasuu qabdu. Ishee kana fudhadhaa. Isheen kuni, isheen jalqabaa kuni output ishee asitti maal taateetti A B taatee asitti A B dhufteetti. Isheen kun C kun egaa asitti input output ishee kanadha. Kan div E ishee kana D dot E dha. C prime fi D E kun egaa maal ta'aniiru jechuudha. Isaan akkasitti maal dhufaniiru yoo laaltan kun end ishee lammeffaadha. End ishee lammeeffaa taate input ishee C prime dha. Asii immoo tokko immoo D dot E dha jechuudha. Ishee kanatu asitti dhufee input ta'a. Kanaaf outputiin qixa kanatti maal ta'a jechuudha. Qixa kanatti outputiin isaa D dot E akkuma jirutti fudhannaa akka inputii tokkotti fudhannaa times C prime ta'ee jechuudha. Egaa qixa kana jirra. Kanaafuu amma immoo maal ta'e jechuudha kun deebi'ee inputii not gate taate. Isheen kun inputii taate jechuudha. Inputii kana gaafa taatu outputiin asitti maal ta'a? D dot E dot with what? C prime ta'eerani. Maal ta'a jechuudha? All over what? Prime ta'a jechuudha. Kanaaf addana kanatti inputiin keenya maal ta'e jechuudha? Inputii orii kanaa maaltu ta'e jechuudha? All overiin keenya akkuma jiru ta'e D dot E dot with C prime. All over what? Prime. Kanaafuu isa dhumaa irratti ilaala. Inputiin keenya isa dhumaa irratti kun tokko as jira. Inputiin tokko or gate kanaafi inputiin tokko immoo as jira jechuudha. Kanaafuu dhuma irratti maal ta'a jechuudha dhuma gararraadhaan kan dhufee A plus B dhufee kanaan booda inputiin gajjallaatiin jiru immoo ishee kanaa jechuudha. Look here. Ishee kan kanaa hojjetaa jira jechuudha. Isa dhumaa. Kanaafuu asitti gaa maal qabna jechuudha? D dot E with what? Dot with C prime goone all over what? All over prime. Kun egaa maal ta'an? Inputii ta'ee jechuudha. Kan eenyu or gate isa dhumaa. Or gate ishee dhumaa jechuudha. Ishee kan or gate. Kan ishee kamii? Kan ishee kanaa jechuudha. Kanaafuu asiin inputiin kana dhufee asiin immoo inputiin ishee kana dhufee jechuudha. Kanaaf outputiin or gate immoo maal ta'a? Walitti daama. Kanaaf inni tokko A plus B dha jechuudha. Inputiin tokko. Inputiin tokko immoo D dot E dot with what? C prime all over prime immoo inputii biraati jechuudha. Kanaafuu maal ta'a jechuudha asitti waa'een keenya maal ta'a? A plus B inputii ishee jalqabaa jechuudha. Plus all over D dot E dot with C prime all over
prime ta'a jechuudha. Kanaafuu maal ta'a jechuudha? Totally expression keenya maal ta'a jechuudha? Y A plus B plus D dot E C dot C prime all over prime ta'a jechuudha. Kanaafuu which one is the correct answer jechuudha? Which one is the correct answer? B is the correct answer. Yookaan immoo B'n deebii sirriidha jechuudha. Kanaafuu asitti kan isin ilaaluu qabdani border expression sana akkasuma inputii keessan sirriitti asiin immoo inputii isa kamiif ta'a? Inni kun immoo inputii isa kam ta'a? Outputii inni kun immoo inputii isa kamii ta'a? Kan jedhu sirriitti yoo gadi qabdanii hojjettanii gaaffii kamiyyuu logic gate irratti dhufu interansii karaa kamiinuu deebisuudhaaf haala salphaatiin akka kanaatti deebisuu hin dandeessu jechuudha. Okay, exercise 5.1 ida. Figure shows the logic circuit is complete truth table jira. Complete truth table. Ega akkuma example irratti hojjetaa turre egaa exercise kana salphaamatti hojjechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf amma A fi B kun input dha, kun gaa maadha, OR gate dha, isheen kun maalidha, AND gate dha jechuudha. Kanaafuu kallattii maanii egaa inputiin D kun B irraa fudhata jechuudha. Kanaaf amma OR gate keessatti gaa OR gate keessatti maala? Output is high if and only if from two inputs one is high. Toko I yoo ta'e egaa high ta'a jechuudha. Kanaaf amma 0 0 yoo ta'e A B keenya C maal ta'a jechuudha? 0 ta'a jechuudha. 0 1 gaafa ta'u 1 dha. 1 if 0 1 1 1 1 ta'a jechuudha. Maaliif jennaan OR gate keessatti egaa outputiin keenya 0 kan inni ta'u yoo lamaan isaanii 0 ta'an qofadha. Kan kanarraa hafe outputiin keenya 1 ta'a waan ta'eef isheen kun egaa 0 kan isheen taatu yeroo lamaan isaanii 0 ta'an qofadha jechuudha. Inni kan biraa maalidha? D jechuun immoo salphaamatti D kan eenyuutu jechuudha? D akkuma jirutti B dha jechuudha. Kanaafuu D kan jennu B wajjin wal qabatee jira. 0 1 0 1 D jechuun eedha B dha jechuudha. Qaxxitaadhaan inputii ma B fudhanne. So Q'n keenya egaa AND gate dha. AND keessatti immoo outputiin keenya high kan inni ta'u yoo lamaansaa high ta'e qofadha. Kanarraa kan hafe outputiin keenya egaa AND gate keessatti maal ta'a jechuudha? Low ta'a jechuudha. Kanaaf 0 0 dha. Tokkoffaa irratti maaltu ta'a jechuudha? CFD inputii AND dha. 0 0 irratti 0 dha. 1 1 1 dha. 1 0 0 dha. 1 1 1. Kanaafuu AND gate irratti egaa Q'n outputii AND gate dha waan ta'eef AND gate irratti egaa tokko kan inni ta'u yoo lamaansaa tokko ta'e yookaan immoo high kan ta'u outputiin keenya yoo lamaansaa inputiin keenya high ta'e qofadha jechuudha. Exercise 5.2 figure shows the logic circuit and it is complete truth table jedha. Egaa asitti jalqabuma maal gootu logic circuit keessan sana maqaa isaa moggaafattanii kaatanii salphaamatti maal gootu jechuudha? Truth table keessan fill gootu jechuudha. Nguutu jechuudha. So asitti ilaaltan amma A inputii qabnaa B qabnaa. So as isheen kun OR gate dha. Isheen kun immoo maala? NOT gate dha jechuudha. Isheen kun NOR gate dha. Isheen kun NOT gate dha. Isheen kun immoo maala? NOT AND jechuudha. Kanaaf yomma NOR keessatti yookaan immoo NOR gate keessatti outputiin keenya high kan inni ta'u yoo inputiin keenya lamaan isaanii low ta'an qofadha. Kanarraa kan hafe NOR gatein outputiin keenya maal ta'a jechuudha? 0 ta'a jechuudha. Inputiin keenya A B gaafa laallu siin immoo inverteriidhaas kanatti B 0 taanaani siin keenya waan ta'a B waan taanaan siin immoo 0 ta'a jechuudha. Akkeenyaama B 0 dha siin waan ta'a inverterii waan taateef isheen kun jechuudha. B waan taanaan siin 0 dha inverteriidha waan taateef 0 gaafa ta'u B keenya inputiin keenya jechuudha. Outputiin asitti argannu immoo maal taate jechuudha? Waan taate. Asitti inputiin keenya waan taanaan ammas asitti outputiin keenya maal ta'a jechuudha? 0 ta'a jechuudha. C keenya xumuru. Amma immoo D gaafa jennu D jechuun immoo outputiin horiidha jechuudha. Kanaafuu A B keenya 0 0 yoo ta'an qofa maal ta'a jechuudha? D keenya tokko ta'a. Kan kanarraa hafe D keenya maal ta'a jechuudha? 0 ta'a jechuudha. Immoo outputiin NOR gate keenya 0 ta'a jechuudha. Yoo maal ta'e qofa outputiin keenya tokko ta'a yookaan high ta'a yoo inputiin keenya lamaansaa 0 ta'e qofa. Kanaaf A B keenya 0 gaafa ta'e outputiin keenya waan ta'a jechuudha. 0 fi tokko taanaan immoo maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Tokkoof 0 ta'es 0 dha jechuudha. Tokkoof tokko yoo ta'es 0 dha jechuudha. Kanaafuu outputiin NOR gate keenya high kan inni ta'u iddoo itti inputiin keenya 0 0 ta'an qofattidha jechuudha.
Inni kan biraani Q atuun ta'in isheen kun E'dha jechuudha. Ishee kana E jedhaa fudhadha. Ishee kana E jedhaa fudhadha. E yoo jenne E'n keenya kun egaa maaltu jira? Naadiidha waan taateef jechuudha. Inputiin keenya asitti D'dhaa fi value C fudhannaa jechuudha. Kanaafuu naadii keessatti immoo outputiin keenya 0 kan inni ta'u yoo lamaansaa tokko tokko ta'edha. Kanarraa kan hafe outputiin naadii keenya tokko ta'aa jechuudha. Kanaaf amma C D'n tokko tokkodha asitti. Kanaafuu outputiin keenya maal ta'a jechuudha? 0 ta'aa jechuudha. 0 0 gaafa ta'u immoo maal ta'a? 1 ta'a. 1 0 gaafa ta'u 1 0 0 gaafa ta'u 1 ta'a jechuudha. Kanaaf NAND geetiin keenya outputiin isaa high kan inni ta'u yoo lamaan isaaniiyyuu maal ta'an qofadha? 0 yookaan tokkoon isaa 0 ta'edha jechuudha. Hankanaa booda lamaan isaa inputiin keenya high dha taanaan lamaan isaa outputiin keenya maal ta'a jechuudha? 0 ta'a jechuudha. Kanarraa kan hafe immoo outputiin NAND geetii maal ta'a jechuudha? Tokko tokko ta'a jechuudha. Exercise 5.3 maal jedha? Truth table of logic circuit given in figure A and B. Name the logic circuit. Truth table kana kaasne maalidha? Name gochuudha jechuudha. Fakkii amma jalqabaa kana gaafa fudhannu inputiin keenya AB yoo ta'e AB'n keenya inputiin 0 0 ta'e outputiin tokko kan ta'u. 0 1 ta'e outputiin 1 kan ta'u. 1 0 ta'e outputiin 1 kan ta'u. 1 1 ta'e outputiin 0 kan ta'u. Logic geetii keessaa gaa eenyudha jechuudha? Eenyudha jechuudha? Naadiidha jechuudha. Fakkii amma akka kanaatti goone naadii keenya akkas gaafa goonu inputiin keenya 0 0 gaafa ta'u outputiin keenya 1 ta'a. Akkasumallee 0 dhaa fi 1 gaafa goonu maal ta'a? 1 ta'a. Akkasuma 0 dhaa fi 1 0 gaafa goonu 1 dha. 1 gaafa ta'u qofa 0 ta'a jechuudha. Kanaafuu inni jalqabaa kun maal ta'a jechuudha? Naadii ta'a jechuudha. Salphaamatti naadiidha jechuudha. Asitti gaafa ilaaltan immoo 0 0 1 0 1 0 1 0 0 1 1 0 kun egaa eeudha opposite of OR geetiidha waan ta'eef inni kun immoo maal ta'a jechuudha? NOR geetiidha jechuudha. Kanaafuu salphaamatti akkas goone inni kun eenyuun bakka bu'a jechuudha? NOR geetii bakka bu'a jechuudha. Inputiin keenya A'dhaa fi B yoo ta'e Y'dha kuni. Kunis inputiin keenya A'dhaa fi B yoo ta'e Y'in as yoo jiraate lamaan isaanii egaa walumaa galatti NAND geet kan hin jennu outputiin isaa tokko kan ta'u yeroo inputiin keenya lamaan 0 ta'udha jechuudha. Kanaafiyyuu NAND geet jennee isa jalqabaa kana yeroo moggaafnu inni lammaffaan immoo outputiin keenya 0 kan inni ta'u yoo inputiin keenya lamaan isaa tokko ta'udha yoo ta'e inni kun immoo maalidha? NOR geetiidha waan ta'eef 0 0 gaafa ta'u 1 ta'a. Inni kun immoo NOR geetiidha jechuudha. Kanaafuu truth table inni kun eenyuun bakka bu'a? NOR geetii bakka bu'a. Inni kun immoo eenyuun bakka bu'a? Naadii bakka bu'aa jechuudha. Naadii bakka bu'aa jechuudha. Kanaafuu exercise 5.3 keenya egaa kana fakkaata. Egaa guyyaa irraa qabadhee kan isiniif dhiyaadhe waa'ee logic geetii asuma irratti goolabama. Amma viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhutti yeroo qayyabannaa gaarii isiniif haa ta'u.